Sagalee guyyaa har'aa Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 10 kaasee hanga 17tti. Kanaa achi Gooftaatti humna isaa isa aangoo qabeessatti jabaadhaa. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo guutummaatti hidhadhaa. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabanii fi gooftummaa qaban warra bantii Waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan macca hafuurota hamminaa warra bantii Waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo wal qabna. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormitanii ittiin qabuu mi'a guutummaatti hidhattan sanaan lolatti dhaabbachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Egaa akka nama sabbataa hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa. Qajeelummaas akka maddaa sibiilaatti uffadhaatii dhaabadhaa. Akka nama kophee kaa'atuuttis wangeela nagaa fudhattanii isa lallabuudhaaf qophaa'a. Kana hundumaa irratti amantii akka gaachanaatti fudhadhaa. Isaan xiyya hamaa sana warra boba'aa adeeman dhaamsuu hin dandeessu. Fayyina akka gonfoo sibiilaatti, sagalee Waaqayyoo akka billaatti, hafuura qulqulluu biraa fudhadhaa. Duula hafuuraatiif qophaa'uu kan jedhu ergaan iddoo kana jiru kan inni dubbatu lola yookaan duula hafuuraaf of qopheessuudhaa fi Waaqayyotti jabaachuu akka qabnu, humna isaatti amanuu fi humna sana amantiidhaan fudhachuu, mi'a lolaa isa kan Waaqayyoos immoo fudhachuu. Lolli keenya nama lafarra jiraatu osoo hin taane aangoof bulchiinsa dukkanaa waliin waan ta'eef meeshaawwan jajjaboo kan Waaqayyo nuuf kenneen of qopheessuu akka qabnu nu akeekkachiisa. Kun akeekkachiisa guddaadha. Duula hafuuraatiif qophaa'uun keenya jechuudha. Meeshaawwan ciccimoo nuti ittiin diina keenya lollu tokko akka nama kophee kaa'atutti wangeela nagaa fudhachuu qabna. 2 dhugaadhaan mudhii keenya jabeeffachuu qabna. 3 amantii akka gaachanaatti fudhachuu qabna. 4 fayyina akka gonfoo sibiilaatti qabachuu. 5 sagalee Waaqayyoo akka billaatti qabachuu. Warra kana hunda kan namaaf kennu hafuura qulqulluu waan ta'eef hariiroo keenya hafuura qulqulluu waliin jabeessuu qabna jechuudha. Eebbifamtaniittu yeroo keenyaa fi Waaqayyo nuuf haa eebbisu.